بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد obboleeyyan keenya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Baga Rabbiin guyyaa har'aan tanaatiin nu ga'e. Guyyaa bareedaa, guyyaa kabajaadhaa Rabbi nu haa godhu. Mee egasiin booda, obboleeyyan keenya, koottaa hoggu takka waan lubbuun teenya taate, waan lubbuun teenya ibaadaa tana keessatti fakkaattu, ibaadaa takka tanii fi halkanii fi guyyaa keessatti za'aa 24 keessatti yeroo shannurra deddeebitu, salaata tajamtu keessatti lubbuu teenya waan isiin fakkaattu laalla. Maaliif jecha, inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquutaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan je'ee jiruuf jecha, salaanni kun waan yeroodhaas qabu tanii fi dirqama keessa geggeeffatan qabu waan taateef jecha, waan akkanuma lafaa ka'anii yeroo ittiin fedhan geggeessan waan hin ta'iniif jecha, dhiiroo ilmi namaa salaata isaa keessa maal fakkaata waan jiru wajjiin laallaa kotta. Maaliif, faqad amarana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi'itmaami rukuu'ihaa wa sujuudihaa. Akkaniif nuti salaata kana sujuuda isaatii fi rukuu isaa waan inni nurraa barbaaddatu geggeessinee akka guunnu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu ajaje. Maaliif, salaanni gabrichaa kun akkanii fi waan inni silaa achiin dura dalage diliirraa isarraa sattartuuf jecha, mucuca adda addaa, dogoggora adda addaa waan shayxaanni keessa buusu akkaniif isarraa sattartuuf jecha, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka nuti salaata keenya guunnee bareechinee salaannu waan nu ajajeef jecha, ilmi namaa salaata isaa ifannaadhaan osoo hin tahin sirritti geggeeffatu waan qabuuf jecha. Mee namni tokko fuulduree Rabbii sodaa Rabbiitiin dhaabbatutti hin jiru jechuurra wani nama qajeelcha maali takka yooniif jenne, salaata keessa namni sossoo'insa adda addaa yooniif heddummeesse, akkanumatti harkarraa fa'a harabbuuseef caccabsu, wakazaalika akkasuma ammaas qeensa if nyaachuu quba isaatiin yooniif sossoo'insa kanaa kana heddummeesse, ilmi namaa salaata kana sodaa Rabbiitiin geggeeffatutti hin jiru jechuurra waan nama qajeelchaa irraa ta'a. Wakazaalika akkasumatti ammaasis yooniif salaata kana keessatti hifannaan isa jiraate, hanga imaamni salaamata irraa raawwatu yooniif tirfii ilmi namaa ka eeggatu yooniif taate, ilmi namaa kun salaata kana sodaa Rabbiitiin geggeeffatutti hin jiru jechuurra waan nama qajeelchaatiin laayee jechuudha. وقال الله سبحانه وتعالى salaanni kun Rabbiin olaanaa ta'e hoggaanii fi dubbatu, وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين jedha. Ni ulfaatti dhugaadha isiin yoonii fi muumintoota irratti taate malee jechuudha. Yooniif salaanni kaniif akkana sirratti ulfaatu taate, ati waan kana keessatti ilaaluudha qabdaa jechuudha. Qabxiin sadaffaadha, ati salaata kana sodaa Rabbiitiin geggeeffatutti hin jirtu jechuurra waan nama qajeelchaatirra takka ammaas salaata kana keessa millatudha. Millatinsa qalbiidha haa taatu, kaniif ijaa haa taatu, ati yooniif gamaa gamana millatte, yooniif ijaan millatu haa taatu, qalbii teetiin yaada bakka biraa yooniif ka deeggartu taate, salaata kanatti sodaa Rabbiitiin geggeeffatutti hin jirtu jechuurra waan nama qajeelchaa jirraati. Maaliif dhukkuba salaata kana keessatti ilmi namaa garagara jiraachuu kana wallaanuu wanni dirqama taateef waa lama gurguddoodhaaf. Wanni lamaan takka maaliif yooniif jenne, فإنها salaata kanaatu لقبول الأعمال sababaa dalagaan gabrichaa guyyaa qiyaamaa ittiin qeebalamtu toltee, sababaa dalagaan gabrichaa guyyaa qiyaamaa itti miizaanarra kaa'amtee ilmi namaa milkaa'e moo milkooyne jechuu wanni ilaalamaa salaata kanaan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة. Yoonii fi salaanni isaa isaaf tolte, gabrichi milkaa'e. Yoonii fi salaanni isaa isa duraa badde, dalagaan achiin booda hundinuu duraa badde jaa. Kanaaf jecha, obboleeyyan keenya, salaata keenya bareechine zaahiraan akkanii fi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka anaa salaatu gartanii salaataa jeesanitti haa geggeeffannu. Kanaan booda waan biraatii walitti dachaanaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakatuh.